Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jecha. Har'an tanas qophii wayii qabna. Hamma dhuma qophii keenyatti nu hordofaan affeerraa keenya. Baalee TV subscribe gochuu yaada yoo qabaattan karaa komantiitiin nuun gahaa isiniin jenna. Qophiin har'a qabannee dhufnee jirru, abbatu ilmatti fuudhuu barbaade. Ilma kana, ilma gowwaa wayii qaba, itti fuudhuu barbaade. Ilmi kun uummata akka hin beeku, gowwaadha, waan arge jedha. Kanaaf guyyaa tokko itti fuudhuu barbaade. Ilmi kun fuudha gahe jechuudha. Yeroo kana guyyaa tokko haasofsiisee, "Yaa ilma koo, sitti fuudha, jaartii fuudha, jaartii sitti fuudha, laalladhu," jedheen. Laalladhu jennaaniin, "Akkamitti laalladha? Akkamitti fuudhan?" jedhee gaafate. Abbaa isaa gaafatee jennaaniin, yeroo dubartii, yeroo isiin laga deemtu, yeroo isiin gabaa galtu, yeroo isiin bishaan fa'a dhayxu, akkasitti yeroo isiin baabura fa'a deemtu, akkasitti laalladhuuti, garuu ittiin dubbatiin laalladhuutuma galii natti himi, nasi fuudhaa jedheen. Mallaqa wayii kenneefi amma deeme. "Okay, hayyee, bareeda," jedheeni. Yeroo deemee jedhutti laga bu'e. Amma yeroo laga bu'etti guyyaa sana akka carraa hin arganne laga. Osumaa laga kana keessa deddeemu akkoo isaa arge. Akkoo isaa ta qoraan cabsitu wahii argee. Amma kalaas yeroo argee jedhutti akkoo isaa tana laaleetumaan tare. Amma gale. Yeroo galetti abbaan, "Kalaas har'a argatee gale ilmi kiyya, har'a waa argate," jedhee gammachuun eegutti jira. Mucaan kun ammoo tiyyuu amma, "Ee ilma koo, ee argattee jirtaa? Argattee jirtaa dubartii? Milkooftee?" jedheen. "Ee, milkaa'ee jira," jedheen. "Milkaa'ee jira, itti milkaa'ee argadhee jira," jedheen. "Argattee? Maal, waan akkam argatte?" jennaan, "Akkootii argadhee," jedheen. "Akkoo tiyya, haadha tiyya akkamitti fuutaa?" jedheen. "Haadha tiyya akkamitti fuutaa? Akkoon tee haadha tiyya akkamitti fuutaa?" jedheen. "Maal, atiyyuu haadha tiyya fuutee, maal rakkoo qabaa?" jedheen jedhama. Hanga qophii biraatti walitti deebinutti nagatti. Qophii kana qopheessee kan isin dhiyeessan Fu'aad Jamiiti. Turtii gaarii. Allah join.